ماشي اسرسايز 1.20 ليست ذا فيرست 5 ترمز اوف تشوز فلوينج ويز جنرال ترمز ار جيفن بيلو وير ان از بوزيتيف انتجر. مال ذا 5 ترمز اي ترمو تجل قباشن انتر ريسي ترمو تجل قباشن امبر ريسي كنسي انا جل قبما سنتاجر سي تورين ترسوني دنديسو جيتو tokko gaadanii bakka buusun A1 barbaadu yennate iddoo inni hin jiru lama bakka buustu jechuudha. Kana jechuun tuutaa jechuudha. A2 barbaadu yennate iddoo inni hin jiru dhaxxanii meeqa buustu lama buustu jechuudha. 2 times 2 equals to 4 ta'a jechuudha. Equals to 4 ta'a jechuudha. Then ammas maal goon A3 bakka buufna. A3 equals to akkasumatti inni tuufaa jechuudha iddoo inni hin jiru meeqa buusudha lakkoofsa tokko hanga shanii buusudha jechuudha. Salphaadha. Gaaffii lammaffaa the rose graph of the following sequence jedha. A kana gaafachuu akkuma jalqaba ammas ni kaasitti jechuudha. Kanas teebilii gaafattu jalqaba. Teebilii gaafattu. Teebiliin kun inni kun A'nidha. Inni kun immoo A'nidha jechuudha. A'n keenya akkuma beekamu meeqaa ka'a? 1, 2, 3, 4 jedhee itti fufa jechuudha. 5 jedhee itti fufa akkasumatti jechuudha. Then bakka buustu jechuudha. Iddoo A'nii kana fiddanii isaas asitti barreessitan kana bakka buustu jechuudha. Isaasitti barreessitan kana fiddanii bakka buustu jechuudha. Giraafii kaasumsaa haaluma ammaatiin gaaffii salphaadha waan ta'eef waan cimuu hin qabu irraan darba jechuudha. Itti aansee gaaffii sadaffaa kana immoo gaaffii sadaffaan kun dariyaar 130 student in grade 1. Kunis fakkeenya gubbaatti hojjenne hojii wal fakkaata jechuudha. Garaagarummaa gidduu isaanii jiru yennaa fudhatan 130, 210 garaagarummaan gidduu isaanii jiru 80 jechuudha. Asiis garaagarummaan gidduu isaanii jiru meeqa jechuudha? 80 jechuudha. Itti aanee garaagarummaa kanatu maal irratti daanaa? Tarmii sattaanitti daanaa jechuudha. Then inni maallu gaafate how many student 4, 5, 6, 7 jedhe jechuudha. Kanaaf maal goona jechuudha 290 edawu 80 maal ta'a jechuudha 370 ta'a jechuudha. Akkasumatti 370 kana irratti meeqa daatu deebitanii immoo 80 daatu jechuudha. Haala salphaa akkasiitiin hojjechuu ni dandeessu. Wanti isin hin galeenya jiraate immoo telegiraam chaanalii irraa Oromiyaa Education 2 jettanii hin nagashitanii argachuu dandeessu jechuudha. Achirratti gaaffii dhiyeessuu dandeessu. Isattaa nutti dabarra jechuudha. Kan biroo ammoo kan wajjin ilaallu faabonaasii and emulaatuu siikuwensiidha jechuudha. Faabonaasiin maal jechuudha? Emulaatuu siikuwensii jechuun immoo maal jechuu akka ta'e wajjin ilaalla jechuudha. Inni kun kan inni nutti immoo fayyaansaayyuu jechuudha. Akkaataa itti kun ijaarame nutti agarsiisa jechuudha. Akkaataa inni kun itti ijaarame nutti agarsiisa jechuudha. Kana asirraa akkasiin argaa jirtan kana jechuudha. Kana jalqabaa kan yennan kaayyoon sinatee faabonaasii siikuwensii ibsaarra waan ta'eef 1, 2, 3 kuni kan inni nutti agarsiisu faabonaasii siikuwensiin tarmiin jalqabaasaa fi tarmiin lammaffaasaa lakkoofsa 1, 1 kan ta'edha jechuudha. Lakkoofsa 1, 1 kan ta'edha jechuudha. Tarmiin jalqabaas tarmiin lammaffaas lakkoofsuma 1 jechuudha. Itti aanee inni jiru immoo ida'ama tarmii kana lammaniiti jechuudha. Kana jechuun 1+1 meeqa ta'a? 2 ta'a?
2 بلس ونين مالتا سديدا 3 بلس 3 بلس 2 مالتا 5 دا 5 بلس 3 مالتا 8 دا 8 بلس 3 8 بلس 5 مالتا 13 دا 13 بلس 18 مالتا 21 دا اكستين اتوفيدي ماجيتشولا مالدراما فابوناسي سيكوينسي جراما جيتشولا كنغا كان كاسوني دندا ماجيتشولا غباتي كان ارار ديبني كن يجون اني وان واني اگر سي زغني ثرمي جل قباتي جيتشولا ثرموتلمن جل قباتي جيتشولا كن يجون اكس واني ينتي غنو اسي سمسار مال تجرا واني تجراچو غاف جرا كن لم ولت دان مالتا توتا جيتشولا امس غافا توف واني ولت دانو سري تا جيتشولا سري سري تو غاف ولت دان مالتا 5 تا جيتشولا 5 تا جيتشولا كريستا جيتشولا زين امس غافا ديبني اي سري 5 ولت دان مالتا 80 تا جيتشولا سكن تا جيتشولا حالا كانان وجيتشو ني دندا ما جيتشولا انا كان عندي تشوني عندها ما يجيتشولا ايه في تاني جرو فابنا سيسي بنسي جيتشو ما عندي جيتشو كتب جيني لالا جيتشولا فابنا سيسي بنسي is defined as follow fn اكو منجل قبرت سيني كاسي fn تاك ترمين جل قباسا واني كان تيرا التاني ترمي لما فانسا واني كان تيرا ترمي سدفا سارجا جمو جرا كان لما ولت دانا جيتشو كون سري تا جيتشو اي ام سوري تو تا جيتشو تو في مالتا واني دا واني دا التاني مالتا تو تا جيتشو وان بلاس واني دا وان تيف التاني مو وان بلاس تو مالتا سري تا جيتشو اكستين ارغما جيتشو اكستين ارغما جيتشو garu qormaat irratti kan inni si shawwada jedhee yaadu kanadha jechuudha intiraansii irratti jechuudha kana qabachuu qabdu jechuudha gaafa siniin jedhu iddoo kanama fakkeenyaa fi inniin zeeroo yenna ta'e tarmiin jalqabaa ittaane inniin immoo waanii yenna ta'e tarmiin inni ittaane dhufu سرير راكا ونقا بوجيتشو تور راكا وقا بوجيتشو تور راكا وقا بوجيتشو إفي إن greater than or equal to تو جيتشو قبا مالي سرير تا ونقا بوجيتشو غرو ينا واني دانكي ميكا كوكا با صديقا وقا با يو زيرو دانكي لما كوكا با يو اني لما انكي اسيمو ميكا توكا با افرتا وقا بوجيتشو سيني غالي رجل إيادا inna siniin galirra sinii deebi'uu fi inni nasiitii zeeroo ta'e irra taanaanii inniin keenya meeqaa jalqabuu qaba nasii immoo lamaa jalqabuu qaba asii tokko ta'e irra taanaan meeqaa jalqabuu qaba sadii jalqabuu qaba asii lama ta'e irra ta'eennaan meeqaa jalqabuu qaba afurii jalqabuu qaba jechuudha shawwadamuun qabdanii isii kana irratti sun shawwada waan hin jedhe yaadeefi jechuudha asirraa akkuma arginu peerii lama jira peerii lamman kun garuu akkuma tokkotti lakkaa'ama jalqaba irratti dhalachuu hin dandeenye yookiin dhalchuu hin dandeenye yookiin immoo ilmaan horuu hin dandeenye jechuudha lammaffaa irrattis akkasuma zen tokkuma jechuudha tokko ture tokkuma ta'anii jechuudha zen inni lammaffaan kun warri lammaffaan kun immoo waloranii jechuudha meeqa ta'anii lama ta'anii jechuudha lama ta'e ittaanee inni kunis warri jalqabaa kun nama jiru akkuma jiranitti waloraa darbanii jechuudha isaan meeqa ilmaan haaraa godhatan jechuudha. Warri kun immoo akkuma jiranitti darbanii jechuudha.
ميقا تا يجيشو توكو لاما سدي سدي تا يجيشو اما سي توفي مكستين جرا جيشو لا ورقونا ممو لاما قولة تاني لاما ورقونا ممو ميقا قولة تاني ورقون سدي قولة تاني جيشو لا قافة سدي قولة تاني ميقا تا يجيشو لا شان تا يجيشو لا نمو شان تا يجيشو لا هلا كناني داروني لنداما ماشي اكزامبل يجرا ليست ذا فرست اي ترم اوف ابناسي سيكوينسز اند درو ذا جراف دا كونيغا سالبارا لاكوزا توكو غادني تريسو ليجولو ترمين جل قبا انين كينيروم دوما لاكوزا توكو را كازين جيريرا توكو لاما سادي افور جدي يشتو في دي مودا جيتونا اف ان كين يروند مامو كنما ترمين جل قوافي ترمين لما فان كنما لا نس وني وني جيتونا وني جيتونا الثاني ترمين لما فاني اداما ترمي توكوفاف ترمي لما فاتي جيتو ترمي سدفان كين جيتونا نس لما تا ترموتو مجران تريت ودت دادين دو جيتونا شي غرافيزا غافكاس نو كنا فكاتا غرافيزا غافكاس نو كنا فكاتا تيبلي كافتن سنرا لاتني كاسني نديسو غرافين كوني بيفافارا بولادين كنديمو جيتو بيفارا بولادين كنديمورا غروسنين غلينتي سنيو جيتشوفي مالغو تيبلي كاستن كنا رايدي تيبلي كاستن كنا رايدي جيتو FN تريغن الرغودو FN تريغن الرغودو إساقنا جيتشو N كيسا نمو تريغن الرغودو جيتشو ألاقنا كاستو جيتشو أكما قبات سنتقر سيجيتو للا سالبادة ليادة ملاتو سيكوينسي تكافر برو غرغرما ملاتو سيكوينسو في فابوناسي سيكوينسي مالو رأينا جتاني ملاتو سيكوينسي ني ترمين جل قباسا افريكا غرو اكو مغبات لالي فابوناسي سيكوينسي مو ترمين جل قباسا ونيدا جيتو ترمين لما فانسا ونيدا يعني فابوناسي سيكوينسي كمولاتو سيكوينسي غرو ترمين دوكو فانسا افريدا ترمين لما فانسا مو ونيدا جيتو ترموتا كان لمنتو ولتدامي ترموتا كان لمنتو ولتدامي ترمي ستانو ترمي سدفا كنا جيتشونا كنا جيتشون 4 plus 1 مالتا شنطا جيتشونا 1 plus 5 جاتا جيتشونا 5 plus 6 سرطيني تا جيتشونا حالا كنا ديما جيتشونا ترموتو مولتانا نجاني وجيتشونا جيتشونا اني كنسي ala kanaan kennamee jira jechuudha kan isin dogoggorre maaloodha akkuma jal gubbaatti isinii kaasee isittii kanadha jechuudha intiraansii irratti harmoo isin shaawwaduu danda'u kanaan alammoo tarreessiidha isammoo wajjiniin hojjenneerra waan ta'eef wanti isin rakkisu hin jiru jechuudha wanti isin rakkisu hin jiru jechuudha rikarsi wajjiniin kan nutti funni ilaallu rikarsiivilii siikuwensii jechuudha siikuwensii zaatiirilii related to general term an or sequence where one or more of terms that comes before it said to be defined recursively kana jechuni recursively jechuni termota jel qaba kinna man red sana walitte dani termi sattan orgechu jechu mafakinya fi a1 kinya lamenete a2 kinya mo 3 nete A3 keenya edama jira kana lamani gafa ta wujjo edama A1 fi A2 gafa ta wujjo kana jechun 2 plus 3 is equal to 5 edama kana gafa ta wutu recursively jenni waamna jechu da recursively jechuni kana da jechu da example ni recursively mo enyu fenyu da Fibonacci sequence fi mulatu sequence ni jechu mulatu sequence ni jechu da
على كان يلعنوني دندامة exercise 1.2 را find the 12 term of sequences 12 term of sequences كنا تريسي را 1 1 تريد تفاجي جلقون فابنا sequences روان تيفي وجيشوني دنديسو ترموتو ما يقول جران كان والتداتو جيشو روان برانقبو غافيني لما فرجو list the 8 terms of sequence and draw it is graph list go chuvi termin jalqaba afur rakajin forida wanida itanemo 4 plus 1 ida yechu itanemo 5 plus 1 ida yechu 6 ida itanemo 6 plus 5 ida yechu megata 13 ida itanemo 13 plus 6 ida yechu meqata kuda sagalta yechu itanemo kuda sagal ida kuda sadite yechu meqata sodomi lamata yechu itanemo sodomi lamado kuda sagalite yechu hala kana antarrestani akata gubbat wojini lalle tretum doftanimo grafisa kasto yechu salbara wantevi kanasi gradar bun fletta yechu barum sikenya ra kana fakata turi matri itanu namo lagarutti galato ma sin injechu barbada video kana mo kan riwo ta ke sem brangovi like share subscribe gocho kan dagani sin injera wana da wotni fi baye gudda galato ma sin injera thank you.